بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na dhagaa jirtanii? Mee takka takka barreessaa, sagaleen asii na biraa ciccitaa jira. Na biraa sagaleen xiqqoo waan ciccitaa jiruuf, yoo na dhageessame bareeda bareeda. Dhagaa jirtanii sagaleen keessa? Maasha Allah, gaarii. Duraan dursee gaa akkuma mee dhaabbadhu, mee xiqqashuunii ciccita. Gaarii, qulqulluu fakkaata amma sagaleen. خير إن شاء الله، بارك الله فيكم. Duraan dursee، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota kiyya kan fagoo fi dhihoo jirtan, kan barraa fi baddaa jirtan, kan as Minisootaa jirtanii fi magaalaa lakkuu jirtan, hundi keessanuu bakka jirtanitti Rabbiin isin waliin haa jiraatu jechaadha. Arraan tana yoo Rabbi fedhe, akkuma gartee baallama isinii seenetti, waan dhihoo tana ummata garii shakkii itti naqee jiru, takkaa ummata garii itti fakkaatee jiru, takkaa ummata garii sehaa itti tehe, duraan dursee wanni beekuu qabnu: الإسلام يعلى ولا يعلى عليه، الإسلام يعلى ولا يعلى عليه. Kana hubadhu. Kan lammaffaadha wanni ati hubachuu qabdu: الدين النصيحة. Amantii Islaamaati jechuun guutumattuu tola waliif yaaduu, tola waliif dhaamuu, tola irratti gartee wal gorfatu. Tola hoona gizee jennu، الدين النصيحة لمن؟ لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Tolli kun kitaaba Rabbiitiif, tolli kun Allahaadhaaf jechuun gizee jaamu Rabbiidhaaf butamuu, Rabbiidhaaf toluu. Kitaaba Rabbiitiif gizee jaamu kitaaba Rabbiitiin buluu. ولرسوله ajaja rasuulaatiin buluu عليه الصلاة والسلام. ولأئمة المسلمين وعامتهم akkasumatti hoggantoota amantii Islaamaatiif, akkasumatti hawaasa Islaamaatiif, hordoftootaafillee, gaggeessaafillee, hundumaafuu namni tola walii yaadurraa duroomu tokko illee hin jiru. Kana hubadhu. Namni ammaas ilma namaa tahee hin dogoggorrees hin jiru, hubadhu. Kana naa hubadhu akka gaariitti. So wanni jechuu barbaadu, warri dhihoo tana naa jechaas mormaa turtan, warri narrattis mormaa turtan, lamaanuu anaaf akka ija mirgaa akka ija bitaati. Kannaa mormaa turees haqa Rabbii mormaa ture. Kannarratti mormaa turees haqa Rabbii mormaa ture. Dhaggeeffadhu. Dubbiin haasawni dhiyoo tana Jum'aa dabare August 28tti, 28tti, guyyaa Jum'ataa sa'aa 7tti, 7:15 na fakkaatti, sa'aa 7:15 moo kana, Capital Minnesota State achitti godhame. Haasooni ummata churchii saddeetii olii walit dhufnee, ummanni Muslimaatis afeeramee walit dhufnee, tokkummaa sabummaa, tokkummaa namummaa, tokkummaa hawaasummaa, tokkummaa biyyaa, roorroo waliin qabnu. Miidhamaa fi cunqurfama nutti deemaa jiru waliin balaaleeffachuuf, akka namuu amantaa isaatti Rabbii isaa gaafachuuf, Rabbii isaa kadhachuudhaaf irree walii taanee tokkummaa keenyaaf achitti walitti qabamne san irratti haasawni an akka nama ummata muslimaa bakka bu'ee dubbadhetti kana komateefis sirrii jirta. Kanaaf komateefis sirrii jirta. Lamaanuu sirrii jirta. Maaliif? Haasawni achitti haasawame suni haasawa waliigalaati. Haasawa waliigalaa kana namni akka akkatti fudhachuu danda'a. Namni garii akkaataa birattis hubachuu danda'a. Namni garii immoo akkaataan ani fedhettis hubachuu danda'a. Kara lamattuu haasawa gartee baniinsa qabu kanamuu karaa adda addaatti hiikkachuu danda'u. Haasawa san keessa immoo wanni itti fedhame hubadhu. Aslii kitaabaa yoo dubbannu hundee irratti akka wal hin dhabne uummata keenya. Naa hubadhaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kitaabban inni Rabbiin buuse kan nuti beeynuu fi kan Rabbiin qofti beekullee hundeen asliin kitaabaa Rabbii biraa bute, hundeen aslii kitaabaa kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa inna anzalna at-tawraat fiihaa hudan wa nuur yaxkumu biha an-nabiyyuuna alladhiina aslamu je'e Rabbi dubbatu suuraa Maa'idaa keessatti, hundeen kitaabbanii, hundeen Tawraat, hundeen Injiil, amma kun as biratti Tawraat dubbate Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Namni anumaahu fakkeenyaaf akka aqiidaa teenya irratti aqiidaa Rabbii fi tagartee Rabbiin kararra nuu kaa'e san, aqiidaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam deemu san kanarraa ani shakkii godhuudhaaf illee akka hin qabne abdiin amana. Maaliif? Aqiidaan tiyya aqiidaa ahlus sunna wal jamaa tan Rasuulaati alayhi salaatu wassalaam. Hundeen asliin kitaabaa, hundeen lal bakki itti deebi'uu qabdu. Kitaaba kana gizeen ol qabee dubbadhu an. Kitaaba ittiis hin dabalamin. Kitaabaas ittiis irraan hin rifamin. Kitaaba namni tokkolleen ittiin dabalin, namni tokkolleen irraan hin risin, akka muslimatti kan nuti amannu. Ka itti hin dabalamin, ka irraa hin irrifamin, akka amantaa islaamatti kan nuti amannu kitaaba aslii hundee Rabbii biraa bu'e san dhaggeeffadhu. Ka Rabbiin subhaanahu kuni aqiidaa islaamaati. So gariin namaa sehaan akkitti fudhate yoon kitaaba san ol qabee dubbadhu bilisaanii gartee wannin an dubbachaa turee fi kitaabni waan harka jiruuf, kitaabni an itti akeekaa ture suni kitaaba Rabbii biraa bu'e jechuu naaf hin hubanne namni. Kitaaba harkaa qabu san akka waan Rabbii biraa yeroo ani dubbadhu sanitti ha gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kaniin harkaa qabu san ha gartee namni hin barreessin, ha namni gartee itti hin waan dabalamuu qabus waan irraa dhifamuu qabus, ha namni gartee kitaaba sanitti hin barreessin hin hir'isin, akka waan ani akkasi godhee dubbatetti sehaan nama akkasii fudhate jechuudha. Kitaabni nuti aslitti ummanni nasaaraadhaa ka jennu, ummanni nasaaraadhaa takkaa ummanni yahudaadhaa ka jennu, aslitti kan gartee Rabbii biraa Muusatti bu'e, kan Rabbii biraa Ciisatti bu'e asliin sani jechuudha. Kan immoo namni kitaabni amma harkaa qabu san hundinuu jecha Rabbiitiin miti jechuus hin dandeenyu, kana hubadha. Jechi achi keessa jiru sun hundinuu jecha Rabbiitiin miti jechuus hin dandeenyu, hubadha. Kanaas hubadha. Hundinuu jecha Rabbiitiis jechuu hin dandeenyu, kana hubadha. Maaliif? Akka Rabbiin nu barsiisetti kitaabni Rabbii biraa bu'e sun eega ilma namaa harka bu'e ida'annaa qaba, irraa hir'isuu qaba, shaaramaa qaba. Walii haa gallu. Nuti akka itti amannu eega Rabbii biraa bu'e, akka Rabbii biraa bu'etti bu'urri isaa akka Rabbii biraa bu'etti ida'annaas hin qabu, hir'isaas hin qabu. Laakiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummanni garii ittiis ide'ee, ittiis irraa irrisee, irraa hillee waa garii baasamee jechuudha Rabbi nu barsiise. Dhaggeeffadhu. Nuti aslii isatti akka Rabbii biraa bu'etti amanuun aqiidaa teenya irraa kana hubadhu. San akkasii naa hubadhu. San akkasii bira naa dabri. Ta namni biraalleen koomatee jira. Wanni namni biraa koomatee maali? Amantaan teenya tuun asliin isii duraan dursee, asliin isii amantaan adda adda nu taatus, dhaggeeffadhu. Asliin hundee amantii kanaa bu'urri isii tokko, bu'urri isii laa ilaaha illallah. Asliin hundeen amantii kana ambiyoonni hundinuu wanni irratti ergaman. Nabi Muusaa wanni irratti ergame. Wantoonni gari, ahkaamni gari wal haa dhabu malee, asliin hundee kanaa bu'urri isii bu'ura tokko, kana hubadhu. Kana na hubadhu. Laakiin achumarrattuu hubannaan keenya wal dhaba jeetiin kaasee ture. Hubannaan ummanni obboliyyan keenya kan sabaadhaa, hubannaan isaan kitaaba saniif qaban, ilaalchi isaan kitaaba saniif qaban, hubannaan nuti akka muslimatti qabnu, ilaalchi nuti kitaaba kanaaf qabnu wal dhaba. Kan achumattuun dubbadhe. Nuti obboliyyan sabaati. Nuti obboliyyan dhalootaati. Nuti obboliyyan ummata rakkoo tokko waliin qabuuti. Nuti obboliyyan namoomaati. Walii haa gallu. Amantiin keenya adda. Kitaabni asliin hundeen isaa kan Rabbii biraa bu'e sun kan Nabi Iisaa, amma yeroo san kitaaba giseen qabdu, Nabi Iisaa nuti akka itti beeknu ergama Rabbitti beekne, nabiyyitti beekne lan jedhe, dhaggeeffadhu. Inumaa silaa akka dibeetitti, akka haasawatti warri silaa dubbatuu qabu isaani, akkamitti isin Nabi Iisaa nabiidha jettaniin, nuti waaqatti jennaan jee ka silaa gaafillee kaasuu qabu isaan ture. Dhaggeeffadhu. Inumaa da'awaatu achitti gaggeeffame. Akkaataa amantii teenya nuti itti hubanne isaan wal barsiifanne. Isinis akkaataa itti hubattan akkamii jennee wal gaafachuudha malee, kan muslimaa inumaa as biratti gaafiin isaatu hin jirtu jeetiin amanan. Hubannaa isaa yoo qalbii qulqulluudhaan gad hubatee ilaale jechuudha. Sun sani. Kaan ta biraa tananni komate takka keessattuu, akkamumatti namni Rabbii sodaatu jechuun nama safuu qabu jettaa namni je'ee komii kana kaasee jira. Safuu qaba jechuun Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jedhe? Ergamaan Rabbii "idhaa lam tastaxyii fasnac maa shi'ta" jedhe. Yoo ati hin saalfanne, yoo ati Rabbi irraa hin saalfanne, yoo safuu hin qabaanne, waan feete hojjedhu jedhe. Nama safuu qabutu Rabbiillee sodaata jechuudha. Namni Rabbi irraa qaanfatu, namni Rabbii isaa zigaalu badiillee hin dalaguu jechuudha. Tan akkamittu akkas jettaa jee tokko, kana hubadhu. "Alhayaa'u min al-iimaani" jechuutu jira Rasuula bira alayhi salaatu wassalaam. Bakka 70 meeqatti qoodamee imaanni kuni? Hundeen takka, dameen takka iimaanarraa Rabbirraa qaanfatuun, ilma namarraa qaanfatuun, Rabbirraa gartee qaanfatuun iimaanarraa akka taate Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ragaa nu dubbate. Kana akkasitti hubadhu, bira naa dabari. Naam. So kanaafuu gaa wanni hubatamuu qabu kanuma jeetiin amana. Dogoggorri as keessa jiru ni jira jeetis hin amanu. Yoo jiraatees akka obbolummaa Islaamatti namni waliif bilbilee, "Aboo, nuti akkana yaadne, akkana yaaddee nuuf fakkaate, akkam jettaa?" waliin jechuun waanuma jiru. Akkaataan itti ibsan osoo jiru hanqina jechaatiif, hanqina jechootaatiif wanni je'amu hanqatuu ni mala. Wanni je'amuu qabu hanqatuu ni mala. Akkaataa ati itti hubachuu barbaaddetti si hubachiisuu dhabuu ni mala. Laakiin as keessatti immoo wanni itti fedhames, wanni itti yaadames, hundeen kitaabaa, bu'urri kitaabaa. Hundeen isaa nuti akkatti amannutti hundeen isaa Rabbii biraa bu'e subhaanahu wa ta'ala. Waliigalam kitaaba Qur'aanaa kana amma kana an kitaabni kun kitaaba hiika afaan Oromooti, dhaggeeffadhu. Kana ol qabee kitaaba qulqulluu itti hin ida'amin, itti hin rafimin yoon jee, kitaabnummaan an harkaa qabu kun amma itti ida'amee jira. Maaltu itti ida'ame? Afaan Oromoo gizee hiikan jechoota namaaf hubachiisuudhaaf, dhaggeeffadhu. Kitaaba ittiin hidhaamin, irraa hin hir'ifamin gizeen jiru amma kitaaba kanaa miti. Aslii Qur'aanaa san baana. Dhaggeeffadhu. Ka afaan Ingiliffaa, ka afaan Oromoo namni jecha isaa itti ida'ee jira. Akkaataa Rabbiin itti je'e sanitti ummataaf hiikuudhaaf haasawa namaa keessa jira. Dhaggeeffadhu. Kuni amma kitaaba qulqulluu jechuun hin danda'u. Qur'aana kun amma fakkeenyaaf Qur'aana aslii afaan Arabaatu ka ittiin ida'amin, ka irraan hir'ifamin, ka jechi tokkollee ma'anaaf jechallee ummataaf hiikuudhaaf. Amma Qur'aanni kunii fi Qur'aanni afaan Arabaa sun gargar. Hatta dubartiin yoo laguu qabaatte, fakkeenyaaf ummanni ulamaa ka kitaaba afaan Ingiliffaatiin ta'e Oromoon hiikame kana xuyixee qara'uu dandeessi, dubbisuu dandeessi jaan. Namni amantii Islaamaa hin qabaanne ka Qur'aana gartee hiikamni isa afaan adda addaatiin hiikame tuqa'uu danda'an. Dhaggeeffadhu. Dubbiin garii dachaadha, yoo gaafatte, yoo hubatte malee sii galuu hin dandeessu. Kitaaba kana ol qabee kitaaba qulqulluu gizeen dubbadhu. Amma kun Qur'aana. Kitaabni qulqulluun ka ittiin ida'amin, karraan hin rifamin, akka Rabbii biraa bu'etti jiru san, aslii san Qur'aana yoon dubbadhu kanaa miti, aslii Qur'aana Nabi Muhammad irratti bu'e san. Ka amma namni gartee ulamaan adda addatti namu akka hubannaa isaa osoo jiru, hubannaa rasuulaa osoo jiru, sahabaa osoo jirtu, akkaataa hawaasaaf ibsamutti barreessan kanaa miti. Aslii Qur'aanaa san jechuudha. Waliigalaami? So akkasitti hubadhu. Warri kiristaanaatis warri amantii biraatis kitaaba afaan Oromootiin akka inni bu'etti harkaan qabu afaan Oromootiin jijjiirratee harkaa qaba. Afaan Amaaraatiin jijjiirratee harkaa qaba. Afaan Ingiliffaatiin jijjiirratee qaba. Afaan inni itti bu'e kun afaan Hibruutu, gariin isaa kan Yahudaa. Afaan biraatiin bu'e. Afaan Oromootiin hin buune kitaabni Tawraat. Kitaabni Injil afaan Amaaraatiin hin buune, kana hubadhu. Wanni na hubatuu qabdu. Kitaabni qulqulluun Rabbii biraa bu'e kan namni ittiin dabalin, ittiin hir'isin sana jechuudha. Kaan katti amannu nuti, dhaggeeffadhu. Ittillee dabalamee shaarameellee jiraa jechuudha. Qur'aanni immoo cuunfamee, kitaabni afuranuu cuunfamee, hundinuu cuunfamee kitaabni Qur'aanaa nuu kenname, kana hubadhu. Hundeen asliin isaa immoo Rabbii biratti nuti itti amanna. Ahkaama isaa san waan Qur'aana keessatti gartee wal simateen qofa walitti dalaganna, Qur'aana keessatti yoo wal simate jechuudha. Kan hin shaaramin jechuudha. Kana walii galaami, akkasitti na hubadhu. I think waliigalleensaa kaan immoo usluuba nasiha, yani obboleen Islaamaa tokko yoo namni tokko dogoggorees, yoo namni tokko hamtuu dalagees, akkaataa itti wal gorfatu jira. Obboleen kiyya kana homatan dirree baanii kana homatan an galatoomaan ja'an. Warra cal'isee inumaa garatti fi qabee gunguume sanirra, warra hamtuu yaade sanirra kakabbee irraa baase, alhamdulillah, waati miti. Garuu nama tokkoon galatoonfachuu barbaada as keessatti. Sheekh Jamaal Aliyyi, akkasuma Ustaad eenyu Hamzaa Jaabir, akkasumatti ulamaa garii ta gara duubaatiin na dubbiste, akkasumatti Sheekh Anwar nama na bilbileellee waan kanamee namoonni akkanatti hubatan akkam jedhee na gaafate, achumatti immoo dubbiin ta'e naaf galti, nuuf gala, achumatti dubbii fixe. Sheekh Jamaal Aliyyi inumaa na duubaahuu barreesseehu an akkanattiin hubadhe jeetu isinuu hubachiise. Rabbiin jazaa isaa jannatul firdausin haa deebisu. Akkasumatti obboleessa keenya Hamzaa Norwee jiru. Innilleen amma gurbaan suni garii namaa ni arrabsa isuma sanuu. Yaa akii, suuta walirraa deema. Kanaan isinii dhaama. Wal qusadhaa. Muka wal jalaa cirtaan deeminaa. Namni tokko yoo dogoggore, Rabbiin akkaataa dogoggora keenya itti wal sirreeffannu nu himee jira. Akkaataa itti wal qajeelfannu nu himee jira. Amantiin Islaamaa fedhii fi dantaa hin taatu. Fedhiitii hin dursin, dantaatii hin dursin. Yoo dogoggorri jiraate, fedhiin Rabbi as keessatti maali? Akkamitti Rabbiin wal gorfata? Unkaan ana dhiisiiti. Nabi Muusaadhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Fir'aawna jecha bareedaadhaan dubbisii jeen deemiti. La'allahu yatazakkaru aw yakhsha. La'alla gorfamuu mala. Rabbii sodaatee gara Rabbii deebi'uu mala. Unkaan ana dhiisi, mujrimticha gartee zaalima san jechuu. Kanaafuu sheekkootii garii asirratti komatamtanii jirtan. Ani gama kiyyaan dhiifama isin godhee isin jira. Dhiifama Rabbii keessan gaafadha. Yoo na komattaniis, hinaaffaa diiniif, bolala isin diiniif qabdaniif na komattan. Garuu immoo akkaataan itti ol komatan osoo jiru isin jalaa miliqxee jirti taraa tana. Deebi'aa, isinilleen toobadhaa, Rabbii keessan gaafadhaa. Obboleeyyan kiyya kanaafillee morman, haqa Rabbii mul'isuufillee morman, galanni keessan jannataa ta'u isin hundaa'u. Akkasumatti daawwattoonni keenya waan kanarraa hubattan jeetiin amana. Kanaafuu yeroon keessa jirru tun yeroo reefkarra jirru, yeroo imaamni keenya ajjeefamaa jiru, wanti arraan tana achina geesseetu yoon dogoggareehu, arraan tana dogoggora san, arraan tana wareega ulamaan keenya kafaluu qaban nurraa kafaltee, achi dheedhee dubbattee, tokkummaa keenya agarsiistee, diina keenya nurraa cabsitee isinitti mul'achuu baattee, hubannaan an waan itti fedhe sun sehaa biratti isinitti argamtee, wal yaamtanii wal ijaartanii wanni jechuun isinirraan eegamu. If duraafillee dogoggoruuf hin ta'a. If duraaf isinillee dogoggoruuf teessan. Wal gorfadha. An akka nama tokkotti Masjid Toofiqittiin, akka nama tokkotti gargaaraa Masjid Toofiq, imaama salaachisuu Masjid Toofiqitti gargaaraa imaamaati. Akkasumatti itti gaafatamaa mana madarsaati. Yoo waa balleessees haadhaa fi abbaan qaba. Haadhaa fi abbaa kiyya daran imaamaatu jira. Imaam Sheekh Bashiir jedhaniin. Ulamaa majlisaati jira. Majlis shuuraa qabduutu jira. Gara keessaati warri isaan dubbistan, jazaakumullah khairal jazaa. Warri isaan qunnamtan, jazaakumullah khairal jazaa. Yoo Sheekh Bashiir birallee dadhabdan qunnamu, sheekootii biraa ta magaalaa kana jirtu jira. Dubbistanii waliin nu fiddanii, waan akkanaa yaanneeti, waan akkanaa maal yadda jedhanii waliif bayaana godhuun kuni ana dhiisiti, ulamaan na dura dabarte warra kalaxee jira. Kuni dogoggoruu waanuma jiru kana hubadhu. Kana hubadhuun sin jee, arrabni sabqul lisaani jira. Waan garii qalbiidhaan yaaddee afaaniin jechuu dadhabdu jira. Qalbiidhaan waan ati itti feetee fi jechi kee waliif simatu dadhabuutu waa hedduu jira jechuudha. Kanaafuu if duraafillee wanni isinii dhaamuwan. Maaliif wanni nuti kaampaaniin tun kaampaanii haadha kiyyaa fi abbaa kiyyaatii fi kaampaanii maatii kiyyaatii miti, kaampaanii Rabbiiti. Hojii Rabbii hojjechaa jirra. Hawaasa keenya kan beela jiru beelarraa baasuuf yaalii godhaa jirra. Hawaasa keenya kan gudeedamaa jiru gudeeddarraa baasuuf yaalii godhaa jirra. Ummata kiristaanaa waliin miidhama tokko qabna. Ummata waaqeffataa waliin miidhama tokko qabna. Biyya walitti qabna. Firummaadha walitti qabna. Dhiigni keenya waliin gannaqamaa jira. Kaleessa waliin morminee, kaleessa waliin falmannee biyya teenya bilisa goone. Arrallee waliin maqaa Oromootiin nu balleessaa jira mootummaan zaalimaa kun. Yeroon tun yeroo akkanatti ija walitti deddeebi'anii miti. Yeroo tokkummaa keenya cimsanii rakkoo biyya teenyaatiif wareegama barbaachisu kafallee, yoo arraan tana dogoggorri jiraatellee walii bulfannee borullee wal sirreeffachuu dandeenyu. Yeroo tana mootummaa zaalima diina nutti tahee amantiidhaan waliin nu buusuu barbaadu hubachuu dadhabdanii, nutuma ummanni Islaamaatu walitti deebinee walitti bu'uufdhaaf, bu'aa diina keenyaaf qabuudhaaf bu'aa buusuun gaarii miti isiniif. Fageessitanii ilaaluu hin dadhabinaa. Obsaa, ciniinnadhaa, obsaa, wanni hin tolle hin jiru. Takkaa bilbila tokkootu fixa waan kanallee ta'a jechuu. Kanaafuu kanarraa barattanii isinilleen wal hubannee, keessaan wal dubbisnee, akka Shee Anwar nadda walii daqiiqaa takka hin fudhanne. Sheekootii akkanaa gartee Sheek Bashiir hojiis haasooyne, ulamaa gurguddoo hojiis haasooyne, waan kana namni hedduun haruma gartee an hubadhe sanii hubatee jira. Illaa nama waa xiqqashoo malee jechuudha. Asliin kitaaba Rabbuun biraa bu'e kana hubadhu akkasitti. Kana egaa wanni isin dhaamu barbaadu, yeroon yeroo wal keessa deebinuu miti. Rakkoo qabnu ciniinnannee, hacuuccannee, qeenyee diinaaf yoo rakkoo walirraa qabaannillee fuula diinaa duratti tokkummaa keenya mul'isnu. Kana naa hubadhu. Akkaataan itti wal gorfatanis osoo jiru akka feetettis wal hin gorfatin. Akka Rabbii fi Rasuulitti wal gorfatu atummaanuu kasilaa wal gorfatu barbaadu. Namni hin dogoggorree hin jiru. Yoon dogoggorellee Rabbiin dhiifama akkanaa godhuun gaafadha. Yoon dogoggorees waan Rabbii osoo hin dalaguutiin dogoggoreen. Tana hubadhu. Namni waan Rabbii dalagu ni dogoggora. Namni dubbatu ni dogoggora. Namni qabsoo keessa jirra. Namni qabsoo dirree qabsoo keessa jiru kufaaka, kufaaka, kufaaka. Obboleessa gizee inni kufe, obboleessa isaa gizee inni kufe santutu ol kaase isa. Kana akkasitti hawwannu. Kana kan inni isin dhaamu. Afoonaa lillaa yoo zanni jiraattin gidduu ani ilaa guyyaa qiyaamaa narraa dubbatus maaliif nama waa dalagu. Narraa namni hin dubbatin hin jiru. Dubbatu hayyama guutuu isin kanneetin jira. Dogoggora feetan na sirreeffatuufis hayyama isin kanneetin jira. Laakiin naa jecha immoo walitti hin bu'ina. Keessaan na gorfadha. Yoo rakkoon jiraatte. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khairal jazaa. I think fuuldura haa yaannu, fuulduratti haa deemnu. Waan akkanaa kana uwwisurraa isaa fagaannu. Hawaasa burjaajessurraa isaa fagaannu. Nageenya jiraadhagaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Rabbiin biyya teenya nageenuu haa godhu. Wanni kadhattan biyya nageenuu godha. Teenyaa miti. Biyya nagee Rabbi nu haa godhu kadhadha. Assalaamu alaikum.